Maaloo meeti hojjaa kanarratti maaloo maal qabdame? Yaada wayii qabdaa? Yaadni hojjaa kanarratti qabu yoo jiraate wanti ani jechuu barbaadu amma shaalaan biyya misooma fudhataniiru. Misooma kana immoo irratti hojjennee warri naannoo kana jirru hundi keenyayyuu hojii kana keessa oolee irratti hojjennee abbaa kaapitaalaa abbaa qabeenyaa ta'uu barbaanna. Kanaafuu namni biraa odoo hin galiin naannoo duukan bichaadha hojjetaan as keessa galee too'i akka hojjetu isa kana irratti hojjechuu qabna jedha. Galatooma. Maaloo isa kana erga hojii eegaltan yeroo meeqa geessaniirtu? Ji'a meeqa geessaniirtu? Mootummaan warri gandaa mana narraa fudhatanii mana maakiroodhaan hojjetame waggaa keessa ta'ee narraa fudhatanii hojii waan an dhaabeef kan siraa hojjechuutti jedheera. Maaloo mana ofuma keetii yaarrachi siraa fudhatanii? Kan mootummaan nuu kennee maakiroodhaan ijaarramee kan jiru nuu kennan waggaa 5 waggaa 5 koo fixadhee na baasanii isaan booda mi'a bakkeen nuti nu hojjedhu dhabnaanii hojii chaayinaa galee hojii chaayinaa kana galtee jechaadha. Erga hojii chaayinaa kana galtan wanni hojii chaayinaa kanarraa bu'aa wanni isin buufatan jiraare kunoo mana guddaa kanaa kanallee ijaartaniirtu maaloo bishaanillee baastaniirtu yaada qabdan nuuf dhama. Yeroo kanatti yeroo ji'a 2 hojjennedha. Baay'ee hojjennee faayidaa isaa sirriitti nagarre gara fuulduraatti immoo faayidaa guddaa argannee abdii qabna. Kanaaf itti amannee amansiifnee hojjechaa jirra. Maaloo isinillee isin waliin jirra isin akka isin jajjabaatan barbaanna. Maanguddoon akkasittiin hojjetaa jira. Warri qeerroos immoo jabaatanii akka nu hojjetanii barbaanna. Eshi hojjaa gaarii irra jirtanii? Hojjaa gaarii irra jirtan. Hojjaa gaarii irra jirtanii jajjabaadhaadha. Jajjabaadhaan isiniin jaa. Miidiyaan boqqolloo kun maal jedha?